Akkam jirtu fayyaa keessanii, nagaa keessanii, nageenyi faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Lafa jirtanitti hundumaa jechuudha. Har'a abbaan eebbuu jechuudha. Abbaan eebbuu silkii isaa manatti gatee deemee hoggaan inni dhufee silkii koo jedhee otoo inni wacu silkii kee eessatti nu biratti gattee deemtee hin beeknu ittiin jechuuf kun manatti nu biratti gatee bade. Manatti gatee deemee yoo inni bilbiles yoo inni fidaa nuun jedhes ittiin himnu heebbuun keessan immoo isinii guddattetti eebbu. Eebbu. ምንድን ነው? እና prank irratti hojjenna jaarsa irratti ishee dhugaa rabbii prank irratti hojjenna kanaaf nagaan nuuf tura dhugaan bakkeedhaan nu dhufu barrii saalaa reebaa jira. Eebbu eebbaaf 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 banadhu banadhu noor noor abbaa eebbuu Eebba, eebba, eebbaa eebbaa eebba, eebbaa eebba, eebbaa eebba. Maal taates baater? arrabu maal taatine Bilbila koo fidaa. koo dubbis mucaa dura dubbise bilbila moo mucaa dura durfamu Mucaa. Eebba mucaa. እንዴት ነሽ? Jirta? Maaliifan fuudha? Ofii kottu bu'aan jira. Maaltu si Kun bu'aa harkaa jira? fuudhi maalatti kennitaa? Dhaqii ciibsi. Bilbila koo nan gate. Bilbila eessatti? Manatti ta'a kaa? Ora ani manatti nagarre. Ani nagarre. Hin qoostamoo? Hin qoostamoo? Maala qoosa? Maala qoosaa? Hin qoosu. Maal jechuudha ree bilbila hin gate jechuun? Naa fidaan warri fuutan. Eessaan fuudhaa? Maal ittaan fuudha? Yaa nan dhabe qabu harkaa. Of harkaa olatti taadaa baasii keessatti gatti taaka maal asii beekaree? Lakki natti fakkaatu. Eessatti gatte ree? Baasii qaqqabachuu fedheen yeroon fiiguun manumatti gatee deema. Manatti eessatti iddoo kamitti gatta manatti? Iddoo kamitti? Mana iddoo kan barbaade kan mana keessa wanta Adaanichi ija ishiirra jira moo harka ishiirra jira? Mataa nama waafata akka hin barbaanneef naa barbaadi. Waan hin barbaadu. Naa barbaadi. Yoon argadhe yoo barbaade birrii meeqa naa kennita? Maal mattaa'aadha moo? Mattaa'aadha moo? Indee silkiin ikkoo baate birrii 25,000 hin argamu silkicha. Ankoo jechuun ankee jechuudha. Ani nagarre nagarre. Arginaan qabeenya koon argadheetti gammadda malee narraati nyaatta durgoo. Durgoo narraa nyaattaa hin argirre kaan. Barbaade. Eessaan sii barbaada ree? Gateera waa maraafu gateen deema. Eessatti gate? Mataa si bu'aafate? Komii mataa si bu'aafate? Kottatti to'atu. Mataan dhukkube. Mataa maali si dhukkuba? Maanni maana dhiibdaree maali? Araani taa'i siin jedhi maal asi dhiibere Nan taa'i? argaa. Nan argaa. Maal argite? Nama jin argee akka nama jin argee hin argineetti na harkiste. Nyaata akkamiree nyaata bittee? Lakki nyaanni jiru. Bilbila koo na barbaade amma. Bilbila maalii sii barbaada? Eebbuu. Eebbuu koo. Nyaata baattee hin galle? Nyaata maalii nyaata mana keessaa Maali nyaata harkatti baattee hin galle amma? Nyaata mana keessaa nyaadha moo alaan fidee dhufaa? Iddoo nyaata amma harkatti akka sirra baattee hin galle? Namni yoo waan rarraafate nyaatuma Iddoo nyaata namni. Garaa mukkee yaaddate. Iddoo. Namni yoo rarraafate kophee ta'uu danda'a, uffata ta'uu danda'a, waraqaa ta'uu danda'a, meeshaa biraa ta'uu danda'a. Namni harkatti waan rarraafateef nyaatuma garuma nyaataati yaaddi kee maal nyaanni mana jiru moo? Maal akka mucaa baadhe maal? Moo akkani naa kenni nan beelee siin jenneefi dursitee na dursuu keedhaa? Na dursuu keedhaan laaqana beela'een jira nyaanne laaqana naa fide akkasiin hin jenneef. Waan meeqa takka ila takka laaqaneetti takka silkiitti maal asii fide maani kana keessa tokko filadhu ka. Lamaanuu naa fidi. Lamaanuu naa fidi. Bilbila koos naa fidi. Laaqanas naa fidi. Bilbillee seera hin jiru hin jiru bilbila. Hin agarraan bilbila. Manatti hangasee deeme. Hin beeku ani eessatti bakka filattee deemu hin beeku. Kossi sakattaa yookiin. Si sakattaa. Waa malee iyyuu waa malee wacabbartu yookiin situ na dhossee laata argatee. Kunoo nyaata ishuma kana mana keessa jira bakka ishuma kana nyaata. Ishii kana iyyuu eebbu gursheen irraa kutte. Kunoo ishuma kana nyaata. Ishuma kana hin qabu. Ishuma hin qabu. Ishuma nyaata. Maal waansa? Maal ishuma kana hin qaba bar kunoo ishiin kun xiqqootte maal? Ay lakke inni na eebbisa. Harka dhiqadheen dhufanne naaf eebbisu. Wayyu? Goo si Maarree haa ta'u waggaa tokko teesse. Maal harka dhiqachuun waggaa nama gahamoo? kan argadhe nyaadheeni wayya malee tuffachuun hin jiru. Kottu Tuffachuun hin jiru. Kottu nyaannaa. Maala nyaata ishii? Ishee ma argadhe ciniineeni kan biraa boo'uu naa wayya malee Birriin 4,000 ishuma kana namaa bitti kaashii kana iyyuu waaqayyoof haa galatu jedhe. kun nan quubsee dhiisuu hin qabu. Kunuuntu sii dabalee galateeffate akkas argata. Tole, fayyaa ta'i. Afaan si kaa'u? Maaliif afaan na keessa? Amma silkicha eessumatti gatteree? Manuma manuma naa barbaadi. Mana hin jiru. Mana jechuudha. Hin jiru mana. Manuma naa barbaadi. Hin jiru. Maaliif jedhe? Alatti hanga akkan hin jenneefi fuudhee bahuu koo hin beeku. Fuudhee waan hin bahe natti hin fakkaatu. Manaa fuudhee hin baane kanaafuu manuma kana keessa naa barbaadi. Irratti faa bilbilime. Irratti faa bilbili. Yoo tarii waa mi'a keessa dhokate ta'e. Akkamitti barfeedha mana keessa dhokatamu? Maal? Maal? Ishii baattee dhufte sana nyaadhaan. Ishii rarraafattee dhufte sana arguun qaba. Ishii nyaachuun qaba. Nyaata mana keessaa nyaatu moo alaa nyaatu? Alaa baatanii dhufu? Amma na dhungatu ture. Na argite? Siyoon si argee na dhungatu ka jalqaba. Afaan nyaataatiin. Abba. Oh. Akkas piraankis godhatamtee itti laachuu manna gaa'ee uummataan bilbila jalaa batee manatti gatee badee deemti si mee uummataan nagaa gaafattee hin beektu nagaa jedhee. Fayyaa keessanii nagaa keessanii uummata eebbaa beekoo nagaa keessanii jirtu jiraadhaa horaa bulaa. Barumsi garuu waan si godhe argite laala ijoollee barumsa hin baratin ala ilaa mataa irraa fixee aarrii duwwaa godhee jireenyi isa fixee birrii 4,000 naa kennitu kun laa namicha kanadha dhugaa rabbi birrii 4,000 qofa natti Maal kenna. rifeensa koo eessa dhaqee? Barumsa ka barumsa. Har'aan argeen. Dhugaa rabbi barumsa jettanii birriitti biizinasii malee barumsatti namni sammuu akka isa kanaatti namni. Hiyyeessaa wannoon gabbisu san arge. Amma namni daandii tokkotti dhufe faranjii seen give me money jedha. Hiyyeessa hiyyeessa. Yaa Rabbi yaa Rabbi kana jala nama oolchu. Bifni sooressi kiisiin baaduu. Bisi daawwattoota ni yaadne ati ittiin himtu maaliif akka baddee maaliif akka viidiyoo hojjechuu dhiiftee maal akka koboommattee Amma amma dadhabeen jira yeroo hundaa isinitti hima. Eessatti akka hin badee maaliif akka hin badee. Itti Ciao. fufnaa guyyaa gaarii.